Dalati guftan Mariamirra, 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 dalati guftan Mariamirra. Akaba kanilma kanafura qulqullu waaqii tokko amiin. Nuuf dhalatee fayyisaan addunyaa. Nuuf dhalatee fayyisaan addunyaa. Nuuf dhalatee waaqni hunda keenya. Gammannee haylilchinu ifni samii nuuf ifeera. Fayyisaan biyya lafaa Iyyesuus gooftichi nuuf dhalateera. Cubbuu biyya lafaatiin babbannee kan turre wanta qabannu dhabnee olii gadi joorree Waaqayyoo jiraataan ilma isaa nuuf ergee uffee ifatti baanee iji keenyas fayyisuusaa ni arge. Yaada uumamaan olii dhalachuun gooftaa keenya gada of deebiseetu nuuf ta'ee barabaraan jireenya. Addunyaa dukkanooftee jiraattu mootummaa du'aa jalaa ifni addunyaa dhufee ifa samii nuuf ibse inni abbaa jaalala. Amantiidhaan jiraannu ba'aa keenya nuuf baataa gammachuudhaan nu guutee jireenya samii nuuf laata. Hafuura qulqulluudhaan dubaroon Maariyaam ulfooftee foon uffatee Iyyesuus gooftaan ishee irraa nuuf dhalate. Seexanni humna gooftaan mo'amee ifatu nuuf ba'ee gammadaa yaa amantootaa fayyuu keenyatu labsame. Yaa ijoollee Waaqayyoo, yaa ijoollee kiristaanotaa, kunoo nuuf dhalateera mootichi moototaa. Ililleedhaan simannaa gooftaa arganneerra, Waaqayyoo abbaa biraa simannaan nuuf ta'eera. Dhiiga horiitiin miti lubbuun keenya kan abdii samii horatte, dhiiga holicha Waaqayyootiin kan fayyina bara baraa goonfatte. Dhiiga isaa qulqulluutiinis kakuu haaraadhaaf araarsaa ta'ee hoolaa bade Addaamiinis yeroo argeetti of irratti baate. Sababa cubbuu Addaamii fi Hewaaniin akka qomootti abaaramnee abaarsi sanyii keenyaas karaa ilma isaatiin eebbatti nuuf geeddarame. Gooftaan Iyyesuus gad of deebisee nuuf dhalannaan samii fi lafti araaramanii ilmaan Addaamis bilisa ba'ani. Furiin lubbuu keenyaa nuuf argame ilmi mootii guddaa gara keenya dhufeera, dhiiga isaa qulqulluutiinis bilisa nu baaseera. Akka urjii bariidhaa keessa keenya nuuf ibsee dukkana nurraa fageessee ijoollee ifaa nu taasise. Inni nama ta'ee mul'ateera, hundumaafis kennameera. Guyyaan eebbaa dhufeera, nagaas nuuf fideera. Humni du'aa cabeera, hidhaan cubbuu citeera. Samiinis banamee araarri Waaqayyoo nuuf bu'eera. Waaqayyo ergamaa isaa Gabri'eeliin ergee dhalachuu Kiristoos gooftichaa dubbate. Ergamaan Gabri'eel yommuu dubbate dubaroon Maariyaamis dubbicha amante. Hafuura qulqulluun guutamtee Maariyaam egaa ni ulfoofte. Ergasiis sanyiin Addaam martuu abdii guutuudhaan jiraate. Raajonni akka dubbatan Beetlehem magaalaa Daawitiidhaa dhaqanii Beetlehem erga ga'anii bakka haara galfii dhabanii mana horiidhaa bulanii. Ifti guddaan isaa immoo naannoo isaaniitti bu'ee namootaaf geggeessaa ta'ee daandii isaanii qajeelche. Fayyisaan biyya lafaa Beetlehem magaalaa Daawititti akka nuuf dhalate ergamaan gooftaas halkan sanaan tiksootatti mul'ate akkana jedhee misraachoo ilmaan Addaamiif dubbate. Har'a magaalaa Daawititti fayyisaan innis Kiristoos gooftichi isiniif dhalateera. Kunis mallattoo isiniif ni ta'aati jedhee isaan qajeelcheetu daa'ima cummaramee dallaa horii keessa ciisu tokko ni argitu. Ergamoonni samiirraas ergamicha waliin Waaqayyoon faarfatanii gad of qabummaa gooftaas raajeffachaa akkanas jedhanii galateeffatanii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u ol samii gubbaatti, nagaanis namoota Waaqayyoo itti gammaduuf lafarratti. Ogeessonni urjii lakkaa'an biyya ba'a biiftuurraa ka'an tokkummaadhaan urjii ajaa'ibsiiftuu hordofanii dhufanii fayyisaa dhalate simachuudhaaf. Fayyisaa addunyaa Beetlehemitti dhalatee arguuf warra carrooman ta'anii saanduqa isaanii bananii kennaa qabatanii dhufan mucichaaf kennanii. Waaqayyo uumaa waan ta'eef kennaa ixaanaa kennanii, mootii moototaa waan ta'eef warqeedhaan isa simatanii. Waa'ee fayyina ilmaan namootaaf akka gidirfamuuf jiru hubatanii saanduqa isaanii bananii kennaa karbeen harka fuudhii dhiyeessanii dhalachuu mooticha Yihudaas addunyaaf mirkaneessanii. Yaa amantootaa dhaga'aa,
guddaa gammaduun nuuf ta'a. Yaa kiristaanotaa gammadaa, bara baraan jiraachuun nuuf ta'a. Jechi nama ta'ee nuuf mul'ate mootichi inni bara baraan samiirra jiraatu, isa bara baraan galateeffamaa ta'ee kan nu godhu warra bara baraan jiraatu. Gammachuu guddaa arganne amannee jabaannee daandicharra yoo imalle, misiraachoo fayyinaa hanga dhumaatti abdii godhannee yoo itti jiraanne, misiraachoo fayyinaa hanga dhumaatti abdii godhannee yoo itti jiraanne, galanni Waaqayyoof haa ta'u haadha isaa dubaroo Maariyaamiidhaaf ulfaatoo fannoo isaatiif bara baraan. Ameen. Dalaati gooftaan Maariyamirraa, dalaati gooftaan Maariyamirraa. Dalaati gooftaan Maariyamirraa, dalaati gooftaan Maariyamirraa. Dalaati gooftaan Maariyamirraa, dalaati gooftaan Maariyamirraa. Dalaati gooftaan Maariyamirraa.